Hunda dursee Waaqni akka hunda dandeenyu nu taasisee asiin nu ga'uu isaatiin Waaqayyo haadha isaa wajjin haa galatoomuu jedha. Hacee koo waggaa har'aa waliin turre. Har'a garuu nu jidduu hin jirtu. Ta'us qaamaan nurraa gargar baate malee yaadaaf qalbiin kee nu bira jira, waliin jirannas. Keessummoonni kabajamtoonni, abbootiin amantii, uummanni biyya keessaaf biyya alaa, hiri'oonni Hacee biyya keessaaf biyya alaa, qeerroowwanii fi qarreewwan akkasumas daa'imman hundi gaddi keessan gadda keenya jettanii nu cinaa dhaabbachuun aantummaa keessan nutti argisiistan hundi maqaa abbaa warraa koo goota jaalalaa, gooticha, abbaa dhugaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenye Artist Hacaaluu Hundeessaatiin galatoomaan jedha. Baga nagaan dhuftan. Hacee koo akkuma atuu jette siif jiraadhee du'uun koo egaa waan hin oolle. Gaariif ammeenya kee waliisaan wallaale. Kan si dinqu, kan si dinqu awwaalama dhabduun ta'e. Kanan gaabbu kan na aarsu bifa tokkoon meeqan du'e, bifa tokkoon meeqan du'e. Eeyyeen Hacee koo bifa tokkoon waa lama dhabduun ta'e. Sis dhabeen dhugaa kees dhabe. Dhugaan kee Waaqaa fi mucayyoo si bira jirtu qofa bira jira. Kan si nyaattees kan si nyaachistes ishuma. Atuu akkuma jette kan nama nyaatu nu keessa jira jette mitii ree? Hacee koo ati hin duune hin duutus. Kan du'e warra si ajjeesan si ajjeesne jedhanii yaadan seenaa hin qabne warra garaadhaaf buludha. Hacee koo seenaan bara baraan si yaadata. Haceen koo akkuma jedhe dhugaan kee dhugaadha mul'atee ifa jira haqa kee hin haalu beeka si miidheera. Si dhabee jiraachuun hedduu na miiturree dhiifama naan godhin waa tokko siin malle. Dhugaan kee mul'atee ifa jiraatus, haqni kee ifa jiraatus kan dhokate yoo ta'us gaafa Rabbi jedhe bahuunsaa hin oolu. Kun immoo abdii kiyyaa fi abdii ummata keetiiti. Hacee koo ati hin duune hin duutus yaa gootummaa kee yaa kaayyoo kee waanuman ittiin si ibsuu hin qabu. Yeroo mara waliin jiraanna. Ati anaaf biyya fagoo deemteetta. Yaadaa fi qalbiin kee nu waliin jiraata. Gaaffii wabii, gaaffii milkii keessattuu kan giiftii deebii dhabullee, ijaan si arguu baatanillee yaadaaf qalbiin si waliin jiraatu. Hacee koo anii fi ati waliin jiraannee ijoollee keenya guddifannee dulloomnee waliin duuna siin jedha ture. Ati garuu lakki Kiyyuu ati ijoollee guddista naan jechaa turte. Edaa akka duutu hin beekta turee? Maaf natti hin himin ree? Kuni gaafii kiyya. Acee nama lubbuun jiru hin faarsu jette. Warri Acee koo ajjeestan, ajjeesistan, dhugaa fi dhiiga isaa dhoksitan inuma bubbula malee dhugaan inuma baha. Dhugaan ilma Waaqaati jedha Oromoon yeroo mammaaku. Acee koo dandeettii fi obsa siif kenne anaafis ijoollee keefis uummataafis haa kennu. Osoo fakkeessuu fi fakkaachuu dandeesse yoom si dhabna ture. Ijoolleen kees abbaan keenya hin dhufuu? jedhanii nan gaafatan ture. Acee maallee? Akkan maaliin si madaalu, maaliin si ibsu? Ati anaaf ijoollummaa koo, mana barumsaa koo, beekaa koo, jiruu koo, waan hunda kooti. Namni kana hunda dhabee akkamiin jiraachuu danda'a ree? Gaafii deebii hin qabne. Acee koo boolla kee daadhiin haa guutu. Dhiiga fi dhiiga kee Dhugaa fi dhiiga kee Rabbi haa baasu. Warreen si waliin wareegamanis boolla isaanii daadhiin haa guutu. Akka imaanaatti kanan uummata kootiif dabarsu. Namoonni biyya keessaa, biyya alaa maqaa isaatiin daldaltan, gara barbaaddanitti ooftan kana dhaabaa. Warri yeroo inni lubbuun jiru diina isaa taatanii amma immoo fira isaa fakkaattan of duuba deebi'aa, of ilaalaa. Mee erga boqatee haa ciisu, yoo dandeessan warri fakkeessitan fakkeessuu irra ta'uutu caala. Waan ta'eef dhugaadhaan dubbadhaa, dhugaadhaaf mormaa, jiraachuuf jecha sammuu keessan hin gowwomsinaa, dhugaa Hacee koo akka bahu amantii qabdaniin Rabbi naaf kadhadhaa. Egaa hundi keenya akka namaatti, akka lammiitti maqaa Acee, hojii Acee seenaadhaa ol akka jiraatuuf hundi keenya dirqama lammummaa haa baanu. Galatoomaa.